kabajamtoota, dhaggeeffattoota fi hordoftoota, daawwattoota sagantaa soogidda lafaa akkam jirtu. Sagantaan soogiddaa torbanii gara torbaniitti ergaa waaqayyo isiniif qabatee karaa lallabaaf isiniif dhiyaachaa kan ture ta'uunsaan beekama. Har'as jaalala waaqayyo taanaan ergaa waaqayyo guyyaa har'aaf nuuf qopheesse qabannee achi as baaneerra. Isinis toora kana hordofuudhaaf ergaa waaqayyo erge dhaggeeffachuudhaaf jecha toora intarneetii keessan kan saakkattan bakka jirtan hundumaatti nagaan araarri jaalallii fi ayyaanni waaqayyoo isiniif habaayyatu isiniin jenneetu gara sagantaa keenyaatti dabarra. Har'a mata dureen irratti wajjiniin dubbannu akkas kan jedhu ta'a. Ibidda ormaa jedha. Ibidda ormaa. Utuu gara sanaatti hin darbiin dura garuu kadhannaa gabaabaa walii wajjiniin godhannaa haa kadhannu. Si galateeffanna waaqaa ulfaataadhaaf amanama. Har'as nu wajjin ta'uu keerraa kan ka'e jiraannee warra sagalee kee dubbannu, warra sagalee kee dhaggeeffannu waan nu gooteef galanni siif haa ta'u. Mata duree har'a irratti dubbannu si biraa kan nuuf dhufe kana yeroo saaqnu sammuu fooniitiin hubannaa lafaatiin hubachuudhaaf hin dandeenyu. Hafuurri qulqulluu sammuu keenya akka nuuf banu, arraba keenya akka tuqu, kallattii hundumaan nu barsiisuuf gara keenya akka dhufuuf jaalala kee haa ta'u. Maqaa gooftaa Yesuusiif jettee ameen. Eeyyee kabajamtoota daawwattoota keenya, ibidda ormaa kan jedhu walii wajjiniin ilaalla. Ibidda ormaa. Yeroon akkas jedhu tarii maalidha ibiddi ormaa naan jechuu dandeessu? Ibiddi tarii ibidda kanaa warri kaan ibidda keessummaa jedhanii waamu. Kanaaf ibiddi ormaa fira qabaa jechuu dandeessu? Yookaan immoo ibiddi keessummaadhaaf warra manaa qabaayee jettanii gaafachuu dandeessu sirriidha. Anis akkas jedhee gaafadheera gaaffii kana. Ibiddi ibidduma miti maal ibiddi maasaatu wal caala? Inni kaan orma, inni kaan fira, inni kaan warra manaa, inni kaan keessummaa akkamittiin ta'uu danda'a? Ibiddoo abiddumadha. Kitaaba qulqulluu bira yeroo dhufnu garuu kitaabni qulqulluu waa'ee ibiddaa waan baay'ee nutti hima. Ibiddi gosa tokko duwwaadhaan hin dhiyaanne. Yookiis ibiddi hojii tokko duwwaatiin hin dhiyaanne kitaaba qulqulluu keessatti. Ibiddi maal fa'a hin dhiyaate inni olaanne fakkeenyaa fi nyaata bilcheessuudhaaf jiruurra akka oolu kitaabni qulqulluun keenya nutti hima. Guyyaatii gara guyyaattis ittiin kana hojjechaa oolla wanta ta'eef inni kun gaaffii nutti hin ta'u. Gama kan biraatiin albuuda ittiin baqsuudhaaf kanneen akka sibiilaa, warqee, meetiidhaaf wantoota adda addaa kana ittiin baqsuudhaaf ibiddi jiruurra ooluusaa ni argina kitaaba qulqulluu keenya keessatti. Gama kan biraatiin ibiddumti kun diinota balleessuudhaaf jiruurra ooleera. Yeroo diina ofii ittiin balleessuudhaaf, gubanii balleessuudhaaf, lafarraa balleessuuf, qabeenyaa isaanii balleessuudhaaf yeroo itti ibiddi jiruurra oolee baay'ee isaatu jira. Isa duwwaa miti. Gama kan biraatiin aarsaa yookaan cincaa dhiyeessuudhaaf ibiddatti fayyadamaa turaniiru kitaaba qulqulluu keenya yeroo ilaallu. Isaan kun maal ittiin hojjechaa turan kan jedhu yeroo ilaallu yeroo ta'u, gama kan biraatiin immoo argamuu waaqayyoo argisiisuudhaaf jiruurra ooleera. Fakkeenyaaf mana qulqullummaa sanarratti yookiis immoo yeroo sabni Israa'el lafa onaa keessa deemaa turan irratti iddoo buufataa irratti yeroo gadi bu'ee waaqayyoo bifa aaraaf ibiddaatiin kan dhiyaate ta'uusaa argina. Iddoo adda addaattis bifa sanaan of dhiyeessuusaa argina. Karaa kan biraatiin hafuurri qulqulluu ibiddaan fakkeeffame yookiis arraba ibiddaatti fakkeeffame kan dubbatame ta'uusaa isin argina jechuudha. Ibiddi argamuu waaqayyoo argamuu hafuura qulqulluu bakka bu'uudhaan yeroo inni itti dhiyaate jira. Gama kan biraatiin abiddumti kun adabbii waaqayyoo biraa dhufu argisiisuudhaaf yeroo inni itti jiruurra oolee jira. Adabbii waaqayyoo biraa dhufu gurguddaasaa kan nuyi yaadannu jiru. Fakkeenyaaf kanneen akka Sodomii fi Gomoraa yoo ilaalle ibiddaan gubatanii baduu isaanii argina. Fuula irrattis immoo lafti kun ibiddaan akka isheen qulqullooftu nutti hima. Isaan irraan ala ibiddaan kan adabaman kan biraan akka isaan jiranis ni argina jechuudha. Sana duwwaa miti ibiddi qulleessuu waaqayyoo argisiisuudhaafis jiruurra ooleera. Adabuu waaqayyoo duwwaatu hin taane yookiis argamuu waaqayyoo duwwaas immoo hin taane qulleessuu waaqayyoo kan qulleessu ta'uusaa argisiisuudhaaf abiddumti kun
jirurra olusa arginera kanaf ibiddi kallatti addaddaatiin yeroo addaddaatti sadarkaa addaddaatti jirurra oolera jechuudha. Fakkeenyaaf hiriyoota daaniyeliin sadan isaanii yoo ilaalle adabbiidhaaf ittiin adabuudhaaf ittiin lafarraa isaan balleessuudhaaf jecha kan jirurra oole jira. Bartoota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos keessaas ibiddaan goomanii kan badan akka isaan jiran ni argina jechuudha. Fakkeenyaaf zayitii danfaafaa keessa warra bu'an ibiddatti fayyadamuudhaan kan badan ta'uu isaanii argina yookiis kan akka isaan balleeffaman godhaman ta'uu isaanii argina. Kanaafu ibiddi ibidduma ta'eef miti jechuudha. Ibiddi ibidduma ta'eef miti. Ibiddi waaqayyo filatee fi ibiddi ormaa jira. Ibidda ta'ee ibiddi waaqayyo filate kan inni ittiin eenyummaa isaa mul'isu, kan inni ittiin argamuu isaa mul'isu, kan inni ittiin ijoollee isaa wajjin ta'uu isaa mul'isu, kan inni ittiin qulleessuudhaaf mul'isu ibiddi waaqayyoo filate jira. Akkasuma immoo ibiddi ormaa jira. Garuu lamaan iyyuu maalidha? Ibiddadha. Lamaanuu isaanii iyyuu ibiddadha. Ibiddi ormaa fi fira qaba jechuudha. Asitti yeroo ilaallu ibiddi garaagarummaa qaba. Ibidduma ta'eef utuu hin taane ibidda gosa adda addaa akka isaan jiran ilaalla. Har'a kan nuyi ilaallu Leewwota boqonnaa 10 lakkoofsa 1-2 irratti hundoofneeti. Har'a kan nuyi walii wajjin ilaallu ibidda Leewwota boqonnaa 10 lakkoofsa 1-2 irratti caqasamee isa wajjin dubbifannee kaanetu itti fufna. Akkas jedha. Naadaabii fi Abihuu ilmaan Aroon qodaa ixaanatti aarsan adduma addaan fudhatanii Naadaabii fi Abihuu ilmaan Aroon qodaa ixaanatti aarsan adduma addaan fudhatanii ibidda itti fudhatanii ixaana irratti dabalanii ibidda alaa ibidda ormaa jechuudha. Ibidda alaa isa Waaqayyo isaaniin abboomeen fuula isaa duratti hin dhiyeessan. Ibidda alaa yookaas ibidda ormaa isa Waaqayyo isaaniin abboomeen fuula isaa duratti hin dhiyeessan. Kanarratti fuula Waaqayyoo duraa ibiddi ba'ee isaan hin fixe. Isaanis akkasitti fuula Waaqayyoo duratti ni adabamanii jedha. Lachuun isaayyuu ibidda lamatu iddoo kanatti mul'ate. Ibidda sadiidha asirratti kan mul'ate kan nuyi arginu. Tokkoffaa Waaqayyo ibiddi inni filate jira. Qodaa ixaanaa isaanii irratti akka isaan naqatanii ittiin ixaana kana aarsanii fi ibiddi Waaqayyo filate jira. Ibiddi alaa yookiis ibiddi ormaa yookiis ibiddi keessummaa ta'ee kan Waaqayyo hin filatin kan isaan itti fayyadaman jira. Sadaffaa ibiddi isaaniin adamuudhaa fi waaqa biraa ba'ee dhufe isaaniin gubee isaaniin ajjeese jira jechuudha. Iddoo kanatti kan nuyi argina. Seenaa namoota kana lamaaniiti har'a kan nuyi ilaallu. Naadaabii fi Abihuun eenyudha jennee yoo ilaalle, Naadaabii fi Abihuun lachuun isaanii iyyuu ibidda ormaa fayyadamuu isaanii nutti hima. Iddoo kanatti warri ibidda ormaa fayyadaman kun lamaan isaanii eenyudha yoo jenne, tokkoffaa namoonni kun Waaqayyoon kan filatamanidha. Waaqayyo hojii kanaaf isaan file. Hojii mana qulqullummaa kana keessa tajaajilu, hojii lubummaadhaa fi hojii ixaana aarsuu kanaa fi hojii aarsaa dhiyeessuu kanaa fi Waaqayyo isaan file. Lachuun isaanii filamuu irratti rakkina hin qaban. Lachuun isaanii Waaqayyo biratti jaallatamuu isaanii irratti rakkina hin qaban. Lachuun isaanii carraa walfakkaatu argataniiru. Waamicha walfakkaatu argataniiru. Lachuun isaanii obbolaadha. Abbaan isaanii Aroon lubichadha. Aroonis isaan ijjiniin waamame tajaajila lubummaa kana. Sana seera bahuu boqonnaa 28 lakkoofsa 1 irratti argachuu dandeenya. Seera bahuu boqonnaa 28 lakkoofsa 1 irraa dhannee yoo dubbifne maal jedha? Ati namoota Israa'el keessaa Aroon obboleessa kee fi ilmaan isaa ofitti dhiyeessi. Aroonii fi ilmaan isaa Naadaab, Abihuu, Elaazaar, Itaamaaris luboota ta'anii anaaf haa hojjetanii jedhe Waaqayyo. Maal ta'anii anaaf haa hojjetan jedhe? Luboota ta'anii anaaf haa hojjetan. Maqaa isaanii jechuudha. Akkasumas ilmaan Aroon jedhee dhiise tun taane
maqaa isaan waameetu isaan kun luboota ta'anii anaaf hojjetaniiti isaaniin dibeeretu isaaniin akka inni waame isaaniin akka inni filate argina. Kanaaf carraa waaqayyoon filatamuu argatanii. Kan biraan lachuun isaanii carraa waaqayyoon arguu argataniiru. Waaqayyoon fuulaa fuulatti arguudhaa fi namoonni danda'an muraasadha kan turan carraa sana kan argatan namoota muraasa turan. Naadaafif Abiihuun garuu namoota carraa kana argatanidha. Namoota muraasa kitaaba qulqulluu keessatti waaqayyoon fuulaa fuulatti arguu isaanii beekame keessaa isaan kun namoota jiranidha. Sana kan nuyi argannu boqonnaa 24 seera bahuu boqonnaa 24 lakkoofsa 1 irratti arganna isa immoo seera bahuu 24 lakkoofsa 1 irraa akkas jedha. Waaqayyoo yommus Museedhaan ati Aaroon Naadaab Abiihu jaarsolii Israa'el keessaa torbaatamni as gara koo gara waaqayyoo kottaa fagoo dhaabadhaatii sagadaa jedheeru waaqayyoo isaan waame argina jechuudha. Sana booda Museenis akkasuma gadi weeroonni godhe Abiihuu fi Naadaab jaarsolii torbaatama sanaa wajjiniin maanguddoota torbaatama sanaa wajjiniin warra gara gaaraatti ol ba'anii iddoo waaqayyo isaan waame sanatti ol ba'anii waaqayyo ofiisaa isaanitti mul'ise sana turan. Isaan keessaa carraa qabu jechuudha. Waaqayyoon arguudhaaf carraa argataniiru waaqayyoon arguuf carraa argataniiru. Waaqayyoon waamaniiru warra waaqayyoon waamamanidha. Galanni isaaf haa ta'u. Kan biraan carraa maaliif qabu yoo jenne jarri kun waaqayyoon kallattiidhaan dhaga'aniiru. Boqonnaa 24 keessatti waaqayyo yeroo ofiisaa isaaniitti mul'ise waaqayyo utuu ni dubbatu gurra isaaniitiin kallattiidhaan dhaga'aniiru. Namoota muraasa ammas waaqayyoon kallattiidhaan dhaga'uudhaaf carraa kan argate. Abiihuu fi Naadaab garuu warra waaqayyoon dhaga'uudhaaf carraa argatan keessaa isaan tokkodha. Arfaffaa irratti yoo ilaalle jarri kun lamaan isaaniiyyuu waaqayyo isaan qulleesseera. Isaan waamuu duwwaatuu hin taane, isaanitti ofiisaa mul'isuu duwwaatuu hin taane, sagalee isaa isaan dhageessisuu duwwaatuu hin taane, hojii itti isaan waame kanaafi waaqayyo isaan qulleesse isaan dibeera. Akkam godheeti kan inni isaaniin qulleesse? Leewwota boqonnaa 8 irraa dhannee ilaalla. Leewwota boqonnaa 8 lakkoofsa 23-24 irraa akkas jedha. Leewwota 8 lakkoofsa 23-24 irratti isiniin dubbisa. Museen immoo korbeessicha gorra'ee dhiiga isaarraa fuudhee fiixee gurra Aaroon isa mirgaa, abguuddoo harka isaa isa mirgaa, abguuddoo miila isaa isa mirgaa ittiin tuqe. Ilmaan Aaroonis fidee dhiigicha irraa fuudhee fiixee gurra isaanii isa mirgaa, abguuddoo harka isaanii isa mirgaa, abguuddoo miila isaanii isa mirgaas ittiin tuqe. Dhiiga isa hafes iddoo aarsaatti naannessee hin facaasee jedha. Ilmaan Aaroonii fi Aarooniin maal isaan godheedha? Dhiiga sana korbeessa sana erga gurree booda dhiiga isaa sana fuudheetu gurra mirgaa quba guddaa isaa yookiis abguuddoo seeramu kan harka mirgaatii fi kan miila mirgaa akka inni ittiin tuqe. Sana gochuu isaatiin immoo hiikkaa inni qabu maal akka ta'e isaanitti agarsiise qullaa'uu isaanitti agarsiise 24 irraa. Ilmaan Aarooniin dabalee kan tuqe ta'uusaa argina jechuudha. Yeroo gara hojii kanaatti saawwaame isaan qulleesse. Kanaaf yeroo isa kana ilaallu gurri isaanii mirgaan maaliif tuqame yoo jenne dubbii waaqayyo qofaa kan dhagaan akka isaan ta'aniif. Dubbii namaa yookiis dubbii ofii isaanii yookiis fedhii ofii isaanii tun isaan dubbii waaqayyo duwwaa akka isaan dhagaanii fi gurra isaanii qulleesse. Harka isaanii mirgaa tuquunsaa kan argisiisu harka isaanii isa mirgaa qulleessuusaa kan argisiisu hojii waaqayyoo qofaa akka isaan hojjetaniif adda kan isaan baase ta'uusaa argisiisa. Miila isaanii isa mirgaatti dhiiga buusuun isaatiif qulleessuunsaa kan argisiisu karaa waaqayyoo qofaarraa akka isaan adeeman. Karaa ofii isaaniiti jaallatan utuu hin taane karaa waaqayyoo irra qofaa akka adeeman karaa waaqayyoo isaan argisiise duwwaarraa akka isaan deemanii fi adda isaan baasuusaa isaan qulleessuusaa argisiisa jechuudha. Kanaaf gurri isaanii mirgaan harki isaanii mirgaan miilli isaanii mirgaan kan qullaa'e kun immoo guutummaatti jireenya isaanii waaqayyoof kan kennan fedhii ofii isaanii tun taane fedhii waaqayyoo kan raawwatan jaalala ofii isaanii tun taane jaalala waaqayyoo akka isaan raawwatanii fi kan waaqayyoo isaaniif kenne ta'uusaa argina.
kanaf jarri kun carraa gurguddaatee arfan kana arganii yoo xinnaate carraa kana argatanii waamumaniiru waaqayyo isaan filateera waaqayyoon arganiiru waaqayyo ofiisaatti mul'iseera waaqayyoon dhaga'aniiru kallattiidhaan itti dubbateera kana duwwaas hundaan waaqayyo isaan qulleesseera. Waaqayyo isaan qulleesseera namoota carraa kana argataniidha leewwata boqonnaa 11 irratti wanta ta'e kana kan raawwatan. Kana duwwaa mootuu hin taane waaqayyo isaaniin callumee dhaadabeetu hin taane qajeelfama isaanii kenneera. Akka isaan ibidda ormaa hin fayyadamneef, akka isaan ibidda alaa hin fayyadamneef, ibidduma jedhanii akka isaan hin fayyadamnee fi waaqayyo kallattiidhaan ibidda akkamii fayyadamuun akka isaan irra jiru dursee isaanitti himee ture, qajeelfama isaanii kennee ture. Kana kan argannu seera bahu boqonnaa 30:7-10 argan. Akkasuma immoo leewwota boqonnaa 16:12 irratti argachuu dandeenya. Leewwota boqonnaa 16:12 irra isa jiru yoo dubbifne leewwota 16:12 irraa akkas jedha. Ergasii immoo qodaa ixaanaa irratti aarsanitti barbadaa ibiddaa iddoo aarsaa isa fuula saanduqa kakuu koo dura jirurraa fuudhee itti buutee ixaana bullaa'aa urgaa'aa isa harka isaa lamaan guutee fuudhee iddoo isa golgaa keessaatti haa geessu jedheeti kan inni ittiin. Qodaa ixaanaa aarsanitti naqee ibidda immoo eessaa haa fuudhuudha kan inni jedhee iddoo aarsaa isa eessa jiru isa bidiruu kakuu koo fuuldura jirurraa fuudhee itti naquu jedhe. Ibidda kan biraatu hin taane ibidda isa kana. Seera bahu boqonnaa 30:7 inni dubbifne suma kana nutti hima. Ibidda eessaa fuudhee akka fayyadamu? Ixaana akkamii akka fayyadamu? Akkamittiin qodaa ixaanaa irra gochuun akka irra jiru? Waaqayyo qajeelfama ifa ta'e isaaniif kenna. Kanaaf ibiddi kun ibidda eessaa fuudhamuun irra jirudha. Ixaanni mana waaqayyoo keessatti mana qulqullummaa keessatti aarfamu sanaa fi ibiddi bakka argame kan fuudhamutu hin taane ibidda waan ta'eef kan dhufutu hin taane ibidda iddoo aarsaa irraa fuudhamu duwwaadha kan ta'uun irra ture. Iddoo aarsaa isa iddoo kan biraatti ijaarame utuu hin taane iddoo aarsaa isa iddoo bidiruu kakuu waaqayyoo fuuldura jiru. Achirraa fuudhanii ixaana ittiin akka aarsan waaqayyoo qajeelfama kenneera. Ilaalaagaa waaqayyo yeroo kallattiidhaanii qajeelfama akkasii kennu waan kennuuf qaba waaqayyo. Utuu sana hin barbaadu ta'eeti waaqayyo ibidduma utuu jedhee dhiiseeti waaqayyo waa'ee kanaan dubbatu ture. Garuu waaqayyo ibidda ixaana kanaaf itti fayyadaman qofaatti adda baaseetu isa kanarraa fuudhaatii fayyadamaa jedha. Kana ture kan isaan diigan. Waan waaqayyo jedhe beeku, waan waaqayyo jaallatu beeku, waan godhamuu qabu beeku, fedhiin waaqayyoo isa kam akka ta'e beeku, ibidda isa kam akka fayyadaman beeku, waaqayyo kamiin akka isaan fayyadaman akka jaallatu beeku, waan inni ittiin jedhe dhaga'aniiru. Garuu isa kanarra darbaniitu kan biraa yeroo isaan godhan argina. Kun immoo karaan ofii isaanii gochuu barbaadan qabu jechuudha. Karaan ofii isaaniitii gochuu barbaadan kuni karaa isa kan waaqayyo sanarra caalee isaaniitti argame. Eeyyee waaqayyo iddoo aarsaa irraa fuudhaati itti fayyadamaa jedheera waaqayyo. Garuu ibiddumadha. Waaqayyo kan inni barbaadu aarsaa naarfamuu isaati, ixaan naarfamuu isaati. Amma ixaanni aaretti rakkoo hin qabu. Mana isaa keessatti ixaana aarsuun kanumaaf barbaachisa ibiddi. Kanaaf iddoo aarsaa irraa fuudhamee alaa dhufee ibidda ormaa ta'e, ibidda mana keessaa ta'e garaagarummaa hin qabu jechuudhaanitu ibidda kana dhaqaniitu lafa ofii isaaniitii barbaadan. Iddoo waaqayyo barbaadu dhiisaniitu iddoo ofii isaaniitii barbaadanii ibidda fuudhanii akka isaan itti fayyadaman argina. Kan waaqayyo yoo ilaallu, akkaataa itti waaqayyo hojjetu yoo ilaallu isa jechoota keenya keessatti, mammaaqsa keenya keessatti bitaadhaanis kori, mirgaadhaanis kori, walga'iin kooraadhuma isa jedhan fayyadaman isaan. Waaqayyo immoo akka ittiin hin hojjetu. Kan waaqayyo bitaadhaan kori, mirgaadhaan kori, walga'iin kooraadhuma miti kan waaqayyo.
koratti ol bawdafi karat irredentu barbada waqay mirgara demte korar akagesu barbada ote waqay mirgara demu ke barbada karabi tarabate kora akagesu barbada ote waqay karabi taradimte akati achigesu barbada waqay kanara kanafe karab barbade bate akabar badette demte yokis na barbade vidde waqay ogeni barbadu kanmini akati jettu barbadu waqay kanaf ibittu ma wanta tefi fidani itan arsu sani duwa gaasani tifakkat waqay ogaru dimisadi masana hinturre waro fi barbadu karatti barbadu ka waqay waan akkam yegonu no ajej karannu ittin gonus no ajeja karatti gonus waqayyo in barbad kuni waqefna wajine da kayinu walkabatu dimmi arsa kuni dimmi itan arsu kuni aruma wante futuntane ibiddu wante futuntane waqayyon waqessu jinin ka walkabatu wante tefi ka waqefmu waqayyo wante tefi waqayyon ni waqefmu waqefna nu isaf diesnu karannu irre sawaqefnu murtesete kayinu nufke akka jalla netwaqefna tuntane akka ni jalla tetwaqefna ከራ ጃለን ዋቀፈን ነው ቱንታኔ ከራን ጃለተ ዋቀፈን ከራን ውጥ ቶኔ ዋቀፈን ነው ቱንታኔ ዋቀዩን ከዋቀፈኑ ከራ ዋቀዩ ትፉ ቶሉ ተው ዘረጅራት ካለቱ አደባፈቹ ህንደንደኝ ናዳቢፍ አብዩ ይሮላል ዋቀዩን ከዋቀፈኑ አከ ጃለን ለቱንታን አከን ጃለተ ተውትረር ረቆን ናዳፋ ከነደከን ንቱን ናዳቢፍ አብዩ ይሮላል ዋቀዮ አሩም አርጉ ቆፋት ተዋን ገመዱ ዛል ተፈካት ዋቀዮ ፎሊ ኢጣና ኡርጋ ኢጣና ኡርጌ ፈቹት ተዋን ገመዱ ዛል ተፈካት ከነጎቹም ትድዋ ጋዛን ተፈካት እንምሳገሩ አከሲንቱሬ ዋቀዮ ከይኒ በርባዱ ኦኔ ኢሳፋቦሙ በርባዱ ዋቀዮ ገራሳፋቦሙ ለከይኒ በርባዱ ማለት አነተው ሳሚት አሩምቲ አሩ ሳሪ መነጉቱ ሳሚት ዋቀዮ ከይኒ በርባዱ ኢብደቡሱ ደንዴ ሰዋቀፈናይቴ ኢብደቡሱ እንደንዳ ዋቀፈናይዴ ከራ ዋቀዮ በርባል እምት ዮቴ ይገሩ ኢብድሱን ኢብደወርማት ኢብደ ሰዋቀዮ ብራሉ ፍምት ከናፍ ዋቀፈና ረት ከነ ያሉት ኑረ ኩንሞ ራኮ ጆላሮ ቆፈምት ከነ እንትል ክታውል ኩሉ ከሶ ይላለ ራኮን ሳውል እስከኑ ማደከ እንትል ሳውል አከበለ ዩሱፍ ከነ ተማሜ ጉቱማ አትበለ ሲና ኢሳንከ ሳወረጮ ጮሞ ሆሪ ወረጮ ጮሞ ፍለምብስ ጋፈ ሳሙኤል ፈ ማሊ ሳንኩኒ ሞሌ ጋፈ ንጋፈቱ ማለት እንጀል ኢሳንኩኒ ዋቀዮ ፋርሳድ የሱራፊ ከነም ፍሌ ሳንፍዴ ወረጮ ጮሞ ፍሌ ሳንፍዴ ዳይል ዴቪድ ማርገቴ ማልቱር ኦ ባየ ጋሪ ጎቴ ዋቀዮ ፋርሳ ጎቹፍ ያዱን ከ ጋሪ ቱር እቲን እንጀል ያዱኩ ዋቀዮ ፋርሳድ የሱን ጋሪ ቱር ገሩ ማለት እንጀል አቦማሙን ቀልመጎውታ አረጫላት እንጀል አቦማሙን ቀልመጎውታ አርሳት እየሲ ዶራ ዋቀዮ ፈቦሙ ከይቱ ጫላ ከራፍ ዋለት ዋቀዮ ፍጎታ ከራፍ ዋቀፈቱ ሰነጫላ ፋርፈናቲ ፋርፈቱ ጫላ ከረናት ከረቱ ሰነጫላ አርሳት እየስዱ ለለበድ ለለብዱ ሰነጫላ ዋቀዮ አቦሙሙ ከበርባድ አካታ ዋቀዮ ጀሪ ተውሳ ዋቀዮ ሰነረከ ይነርጉ በርባድ የሮከም ብራቱ ይላል ሴና በራ ሰለመፋቆና ለደሚጃ ለቆሰኩ ለጃ መቁረ ሰገል ይቶላልተኒ ሴና ሞትጫ ኦዚያ ይላል ለቆንሳስ ከነደከ እንጆይ እንይ ሉባሚቲ ኢጣና አርሱን ይሳፍን ከነ ምረኩል ኩሉማት ሰኔ ገሩ ኦል ሰኔ ትለቀ ምረኩል ኩሉማት ሰኔ ኢጣና ሳኒ ፋርሱ ዳፍ ከ ኢስቲኝና እንደ ሰርቦዳ ዋቀዩ ማለት ሰጎለ ሄዳ ለምጥ ኢዳን ሰርጉት ሄዳ ዋቀይ ኢጣና አርሱን ረቆዳዩ ኢጣና አርሱን ረቆሚት ገሩ ኢጣና አከ ይሳፍ አርሰሪ ዋቀዩ ነው ሞነን ካይር ዋቀፈና ረቆሚት አካታንት ዋቀፈኑፊ ወንትኑ ይጎኑ አካታይት ዋቀዩ በርባድ እትምት ይወጣ ይገሩ ረቆለ ይሰከነ በይኩን በርባይ ሳል ከናፍ ቢድከሱማ ሐራ የሮለ ጅኒን ይላሉ ዮክስ ቢደ ኦርማ ኢጣራ ኦርማ አርሳ ዮካስ ጪንጫን ኦርማ ኩኒ ዋቀፈና ዮካን ከሱማ ኦርማት ዋቀፈና ለመቃንሳ ገሩ ዋቀዩ በራከን እንታን አከ ዋቀዩ ያለት ዮክ ዋቀዩ በርባድ እትከን እንታን ሐራ ዋቀፈና ኦርማ አትቀብዱ ማለት ደከንጀሩ وان ترانتي في الدي وان تقول كل عجني والمكتي اتين واقفة توعر مالي دا كنجرو
mana kee keessu waldaa kee keessu tajaajila kee keessu jireenya kee keessu har'a maalidha kan jiru. Karaa waaqayyoo barbaade dhiiftee karaa ofii keetii jaallatte kan itti waaqayyoo waaqeffachaa jirtu maaltu jira? Har'a waaqayyoo waamicha siif godhe ibidda ormaa baasi mana kee keessa. Har'a waaqayyoo waamicha siif godha ibidda ormaa ibidda keessummaa ta'e ibidda alaa fidde waaqeffannaa keessa inni itti fiddee galchite anaaf ulfina kootiif hin ta'u baasi siin jedha waaqayyoo. Ibiddi waaqayyoo biraa ba'ee naannoo abiyyi uffite suni tuun si biraan ga'e dursitee sana akka baaftuuf waaqayyoo waamicha siif godha waaqayyoo anaaf waamicha sana naaf godha. Barri itti waaqayyoo ibidda ormaa cal jedhee ilaalu raawwateera. Barri itti waaqayyoo ibidda ormaa cal jedheen ilaalle dhufeera. Tarkaanfii yeroo itti fudhatu ga'eera waaqayyoo. Kanaaf tarii guyyaan kun har'a ta'uu danda'a. Ibidda ormaati mana kee keessaa qabduuf. Ibidda ormaati waldaa kee keessaa qabduuf ibidda ormaati garaa kee keessaa qabdu waaqeffannaa ormaa ati achi as fiddee waaqeffannaa qullaa jiru wal maktee jirtuuf tarkaanfii kan inni fudhatu waaqayyo har'a ta'uu danda'a. Kanaaf utuu waaqayyo akka Abiyyuuf Naadaab irratti tarkaanfii fudhate utuu tarkaanfii sirratti hin fudhatin har'a ibidda ormaa mana kee keessaa baase ibidda ormaa garaa kee keessaa baase ibidda ormaa waaqayyo hin barbaanne. Waldaa kee keessaa baase ibidda ormaarraa qulloofte ibidda ormaa gadi baafte waaqayyoon isa waaqeffatamuu qabu karaa waaqeffatamuu qabuu fi akkaataa inni itti waaqeffatamuu qabu akkaataa inni itti sagalee isaa keessa kaayatti waaqayyoon waaqeffachuu akka dandeessu waaqayyoon si haa gargaaru waaqayyoon si haa eebbisu. Waliin deemnee baroota baay'ee.